Bismillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi. Allaahumma salli alaa Muhammadin wasallim. Abbo shufeerallee haarawa kana rabbi nagaan haa fichisiisu. Shufeera aganuma shufeerallee ta'ee sheekallee ta'ee qaraas rabbi haa godhuu jenna inshaallah. Naam. باب بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رياض الصالحين كتاب دعوات كدات دب كتاب كدار جراء باب 250ffaa حديثا 4483ffaa jira. Guyyaan adhaa ammoo guyyaa 12ffaa jiini arfaffaa barri 1444ffaarra jirraa. Gadu'aayitti seentee yuris ati bareeda jirraayu. Maqaan isaallee Muhammad jedhama. Naam, aya. وعن شاكل بن حميد وعن رضي الله عنه ربي سرها جالته وعن شاكل ابن حميد راس وديس ربي سرها جالته. قال قال نجده قلت يا رسول الله قلت نجده يا رسول الله يا إرقما ربي جدني علمني دعاء علمني نبرسيس دعاء كدا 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 تنتجرا بيكا علمني ججوني نبرسيس جدني كدا كدا نبرسيس. قل جي جدين اللهم إني أعوذ بك اللهم إني يا ربي أعوذ بك سنتفما من شر سمعي همتو دغيتي يا وان همتو دغيفتورا اسن لي وهمتورا ربي سنا ايغو اما زبنا اما وان همتو من شر سمعي دغيفنا همتورا لا ومن شر بصري همتو لالچا الراجچودا وان همتو لا تجتو واحد غورا اولتي يرو اما فا goda keessa taa'ee waan hamtuu gasit dhiisaa Facebook irratti mee amma nama hagamtu ilaala waan kayrii waan hamtuu miliyoon hagamtu ilaala ammallee hamtuu ilaalcha kiyyaa irraallee siintiffama jedhi. ومن شر لساني ammallee hamtuu arraba kiyyaa irraallee siintiffama jedhi. ومن شر قلبي ammallee hamtuu qalbii tiyyaarraa qalbiin namaatullee hammaatti beeka hamtuu fa nama yaadda hammeenya qalbii kiyyaa irraallee siintiffama. ومن شر منيي همتو منيي كيوان حراما كيسا غنكه لال يرو اما حراما وسو حراما دلد غدت لال ودو حلالة يا كيستي وفي بضع احدكم ما جتن وفي بضع احدكم صدقامي صدقا كان دواني امو خرا حراما وسو منيي اغوري غنكه نمي همتو تلالو hamtuu maniyyii kiyyaarraa jechuun bakka haraamaa keessa gannaqu. Rabbi nu haa baasu zabana kan. رواه أبو داود أبو داود odeessee jira. والترمذي Tirmiziin illee. وقال حديث حسن الحسن المعروف طرقا وقدت رجال لك اشتهرت. نعم. وعن أنس رضي الله عنه ربي سر جالته أن النبي اللهم صل على محمد وسلم. نعم. كان نتي يقول كجد تجد اللهم إني يا الله أنجد أعوذ بك سينتفما من البرص اللهم إني إيه ركبتنا اللي كذا كذا اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والمجذوم وسيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك سينتفما من البرص برصا بيتنيمي شولي كان برصني ركبة دابيك برص الراسين تفما والجنون مراتم مرالي لا سمون تنتفيا قباتو توان سلف ملقان اللي بتتن سموت سنتن ايغون وان اسي سموت بلي سر فغاتو قب مراتا غافت فيون انجرو بك دكو براني فيني يادني من الجنون مراتم ان الرالي والجذام قماطا الرالي قماطان بيتنيمي والجذام قماطا يوكان قماطا الرالي وسيء الأسقام حما ركوبة هندارة وسيء الأسقام ركوبة حما هندارة يوجدو ركوبة وحما هندارة أكاسم مقام فتجدو. رواه أبو داود بإسناد حسن حسن سند غارين وديسجد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه ربي سرها جالته قال نجد كان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم اركما ربي كايتو اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك يا ربي سنتي فما من الجوع بيل الراسين تفما بيل تنلي همتو بيكا بيلم بيتنيمي برا بيلا اللهم إني أعوذ بك من الجوع يا ربي بيل الراسين تفما. فإنه بئس الدجيء. فإنه بيلكم بئس الدجيء. Yoo ati raftu si biraa kaa, yoo beeloftee jiraate, beela'oo qabaatte si wali, yoo ati rafte si biraa kamu si waliin rafa. Beelli hin ka'u, halkan illee si waliin ciisee hirribaa si hin kennu. Waa hammaatee jedhe inni kan nama waliin ciisu ta'uun eessaa hirribni si qaba? Hirribni si qufuun yoo quufte, yoo nyaattee qooxxee quufte rafta malee, waa hammaata jedhe kas waliin ciisu. Yoo ati ciiftu illee garaan kee gara dhibii dhaqa, sima waliin ciisaa beeku. Waan ajaa'ibaa kasi waliin ciisu ta'uun beelli sun hammaattee jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. وأعوذ بك وأعوذ بك siin tiffamaa jedhe من الخيانة. Kiyaanaa tanan beektanimi, nama ganiinsa irraa, ganuu irraa, kiyaanaa irraa siin tiffamaa jedhe. فإنها بئست البطانة. فإنها khiyaanaan tun, ganiinsi tun, بئست waa hammaatte. البطانة jechuun nama kaa'inuun garaa keessa jirtu, gubbaa keessa jirtu, gubbatti argamte, garaa keessaa beek, waa hammaatte. Saahiba keessaa tataate, nama keessa jirti beek, nama ganiinsi. Ati yeroo waa namni si bira kaallee akka gantu garaa kan kee keessa jiraame, isiin waan saahiba garaa keessaa ta'uun nama ganiinsillee garaa kee keessa jiraa beek. Ati nama kana ni ganaallee ofii himteetta, garaa kan kee keessa jira. Saahiba garaa keessaa ta'uu waa hammaattee jedhe ganiinsi. رواه أبو داود. Abu Daawud odeesse. بإسناد صحيح. Sanada sahihaani. وعن علي رضي الله الله عنه عنه أي ربي سر جالته أن مكاتبا أن مكاتبا namichi gabrichi tokko ka warra isaatiin wal galmeesseeru maal ta'u? جاءه. Maali, gabrummaa jalaa ba'u warraa wal galmeessanimi, kolonii hagana jalaa baata jedhanii wal galmeessu. جاءه Aliyyiin dhufee, Ali bin Abi Xaalib. فقال فقال ni jedhe إني عجزت. إني عجزت anin dadhabee jedheen. Ani إني عجزت nin dadhabe. Maal عن dadhabe? كتابته. Waan warra kiyyaa wal galmeessee hagana mallaqa hagana ka isinii kan fala dinaara dirhaama jedhan kafaluu dadhabe jedheen, na gargaar jedhe. فأعني. فأعينيني na gargaarii jedheen kaffaltiisa irratti. قال قال ni jedhe Ali ibn Abi Xaalib رضي الله عنه ألا أعلمك؟ Laal, si barsiisuu jedhe. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Tooftaa itti taajirtullee Rabbi yoo ilmii baratte, ka akka itti taajirtullee deenii ofirraa kanfaluu yoo baratte ni beekta jechuudha. Si barsiisuu jedhee mallaqa kennineef ilaali. ألا أعلمك كلمات؟ Jechoowwan si barsiisuu jedheen. علمنيهن. علمنيهن jechoota san ka Rasuulli na barsiise. رسول صلى الله عليه وسلم. Rasuulli kana barsiise. Si barsiisuu wanni akka waa baratu waan salphaa miti. Hor mallaqni dhumaa beek, ilmiin tun si jalaan dhumtu, si ittuma ida'amaat si deemti malee yoo barattee barsiifte. نعم. لو كان عليك Osoo sirratti ta'e jedheen. مثل جبل. Wanni haga gaaraa deenii utuu ofirraa qabaatte, gaarri waa xiqqaa, namni deeniin qabdammee ilaale, waa haga gaaraa waa qabdanii yookiin shilingii muka guddate tokko isin keessa, yookiin shilingii 100,000 fa'a yookiin birrii 100,000 fa'a, biliyoona, waan haga gaaraa osoo qabaattee jedheen deenii. مثل جبل دينا. Deenii waa haga gaaraa laakkanii danda'anii mallaqa gaaraa utuu sirra kaa'anii, xiqqoo jechuu adaatan ofirraa qabnu tun, waan haga gaaraallee osoo ofirraa qabaatte. قضاه الله عنك. Ka Rabbi sirraa kanfali, yaa Rabbi nurraa kanfali. قل. قل jedhe jedheen, ni barsiise ilaali. اللهم اكفني. اللهم اكفني عن حرام، اللهم اكفني بحلالك عن عن حرامك. حرامك. Tana boru qaraatanii dhufte isin hundinuu. اللهم أعني اللهم اكفني. اللهم اكفني بحلالك عن عن حرامك. حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. Tana jennaan waan haga gaaraa illee osoo irra jiraatin sodaatin, deenii qabdu ati niyyammaan ta'e kanfaluu jennaan, اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إني يا ربي نgar اللهم اللهم اكفني اكفني. يا ربي naaf gahi. بحلالك. Halaala keetiin. عن حرامك. Haraama kan kee irraa. واغنني. Na duroomsi. بفضلك. Tola keetiin. عمن سواك. Waan si malee jiru irraa jecha. Ati tana kadhattee jennaan wanni haga gaaraa illee sirraa kanfalte, waan biraa maaltu nama nu hajamsiise? اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. Waan haga gaaraa illee kafalte laa ulfirraam Rabbi sirraa kanfale ammoo eh? عمن سواك. عمن سواك jechuun waan si malee jiru irraa, waan fakkeenyaaf nama irratti waan si malee jiru irraa na duroomsi jechuun, naaf gahi waan sin ta'in irraa. Rabbi irraa duroomuu danda'anii, ka biraa irraa duroomuu dandeenya. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك Amman suwaa. Amman siwaak waan si malee jiru irraa na duroomsi jechuudha. Na duroomsi jedhe. Waan haga gaaraa illee ta'u sirraa kafala rabbi. رواه الترمذي. Tirmizitu odeessee jedhe. وقال حديث حسن. Hasan jedhe hadiisni. وعن عمران بن حسين. وعن عمران بن حسين الراسي وديس ربي رضي الله عنهما. ربي الرجالة. أن النبي اللهم صل على محمد وسلم أن النبي يرقم ربي. علم أباه. أبا إسا برسيسي جي حسيني. حسينا. حسينا برسيس. كلمتين يدعوه. كلمتين جتش لما برسيسي جي جتش لما يدعوه كيسيسا. يدعو بهما. يدعوك كدات بهما إسي لمينيني دعاء كيسي رشاشا جدا نعم. اللهم أهمني. اللهم يا الله ألهمني نقبسيسي. رشدي. قجيلو كي نقبسيسي. وأعذني من شر نفسي. وأذني نباس من شر نفسي حمت لبوتي يا نتسي. رواه الترمذي. ترمذي توسيسي. وقال حديث حسن. أما حديثني ضعيف ها؟ ضعيف. أتي أبو رسول الله وديسي چوندن أكا چرا تاتي وكرت مالي رسول الله نادو فجأة چوندن دين رسول الله كسي حسين إمبرسي سنجر جيتشو مالي أتي دعائي كراتو تنا رسول الله أكن جي رسول أكن جي جي أوديسي أتي كراتو دن ديتا بكيا يا رب كن نقول يا رب كن نقول أكن أسي كنادا نباسين تقف حديث كيسيرتي جرتو مين رسول الله أكن تيجتة ورسول أوديسي تكراتو دن ديتا مالي رسول تو أكن جي برسي سنجر نعم. آية. وأنا بفضل العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه. أبيرا رسولاتي يمو ربي سر رجالة اسمان نو ديس اللي حديث نو كم ساتيمي أبي نو جده. أبي فضل. أبا فضلي جدا مثلا فضل نو أبليسين نو أباسي جتشو نقبسي جتشو إيه نقبسي جده نعم. قال نجد. قلت يا رسول الله. يا إرجما ربي جد أدير أمير أبير أولا في عباس. علمني شيئا. واتنا برسيس جدين. وأسأله الله تعالى. كربين كدتو إسيسانين أتمال جنة وبرتو مالي أكت ربين كدتو اللي سيمبيتو. قال نجد. صلى الله العافية. صلى الله العافية نجاها كدتو جدين نجيني توان سلبامتي بيك نجاها كدتو nageenni kun waan salphaa miti beeka asullahu alcaafiya nagaa kadhu jedheen nagaa qabaannaan dhufnee qara'aarra nagaa qabaannaan waa akka feene ta'aarra nageenni tun waan salphaa miti nama nagaa booressuufi akkana maleetu faayidiin qabdu beeka nama nagaa booressuuf deemu nagaa kadhu jedheen. فمكثت أياما. Ammallee guyyoota tutture jedhe ammallee tuttureetuma. ثم جئت. Itti inni kabiraa fedha fakkaata bee itti dhufee jedhee ammallee. فقلت. فقلت nin jedheen. يا رسول الله. Yaa ergamaa rabbii jedheen. علمني شيئا أسأل الله تعالى. أسأل الله ka allahaa kadhu na barsiisii jedheen ammallee tureemi abboota naggadi hin quufne fakkaatamoo maali mee ta rabbiin kadhu na barsiisi jedheen. قال لي. Naan jedhe. يا عباس. Yaa Abbaas jedheen. يا عم رسول الله. Ammallee dubbiti abbeera rasuulaa addeera rasuulaa ka taate jedheen amma dubbii taan inni ta biraa fedha fakkaata wanni itti tookitatti yaa Abbaas yaa Abbaas wa jedhee gaa duraan hin jennee beek yaa Abbaas yaa adeera rasuulaa abbeera rasuulaa jedheen. سأل الله العافية. Rabbi kadhu jedhe nagaa. في الدنيا والآخرة. Wanni tana ol jedhe sallallahu alcaafiya fi dunyaa wal aakhira nagaa kadhu jedhe addunyaa fi aakiratti ati addunyaa aakiraa keessatti nagaa argannaan maaltu jira wanni biraa addunyaa fi aakiratti illee nagaa kadhu yaa Abbaas adeera rasuulaa abbeera rasuulaa jedheen. رواه الترمذي. Tirmizitu odeesse. وقال حديث حسن صحيح. حسن صحيح نعم. وعن شهر بن حوشب قال. قال نجد. قلت. قلت نجد. لأم سلمة. آيو سلاماتي نجد مالي جارتي رسولاتي مري نجد انجد. رضي الله عنها. ربي سر رجالته. يا أم المؤمنين. يا أيوم مؤمن توتا. ما كان أكثر دعاء رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. ما إره دون دعاء رسول مال تاتي يرتكنا جل برباد غافتي بيك والرئيسات تقني غافتا وا إني دلم جارتي فين أكا وان جارسي دلقون بيدي مري تقني غافتا ما إره دون دعاء رسول مال يعني. إذا كان عندك. عندك يروس برتي تاي مي مال كدتا. كان. Kaana ni ta'ee jette. أكثر دعائه. Aktaru irra hedduun du'aayii isaa jette Ummu Salamaan. يا مقلب القلوب. Tana beekte. Yaa muqalliba alquluubi thabbiti quluubanaa alaa diinika. Yaa isa lubbuu asii achi garagaggalchu. Lubbuu namaa tana garagaggalchaa beek. Osuma tokko kafaree bul islaames kaan asii achi oofu. Yaa muqalliba alquluubi yaa garagalchaa qalboowwanii. ثبت قلبي على دينك. Thabbiti qalbii gadi na dhaabi qalbii alaa diinika diin kan kee irratti. Hin beekamu beekaa waan oolee nama bari'uun hin beekani. Waan oolee nama buluun waan nama galgalaa'uun. Yaa muqalliba alquluubi thabbiti quluubi alaa diini diin kan kee irra gad na dhaabe. رواه الترمذي. Tirmizitu odeesse. وقال حديث حسن. Hasan jedha hadiisni. Yaa muqalliba alquluubi thabbiti qalbii alaa دينك. Diinii kan kee irra gad na dhaabe tana kadhadhu. Naam. وعن أبي الدرداء طيب. رضي الله عنه. ربي سر جالته. قال. قال نجد. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. قال رسول الله ارجم ربي نجد. كان من دعاء داود. كان نتأجد من دعاء داود نبينا داود عليه السلام. دعاء نبينا داود نتأجد. اللهم إني أسألك حبك. اللهم إني سكت أسألك حبك جال لكن كيسكت يا ربي. وحب من يحبك. وحب جال لنما سجالته اللي سكت. والعمل. والعمل دلقوا اللي سكت. الذي يبلغني. الذي دلقان سنو يبلغني كنجيسو. الذي يبلغني حبك. كجال لكيت نجيسو دلقاتك ونأتي يودلت ربي سجاله دلقا جال لكيت نجيسو سكت. اللهم اجعل. يا ربي قد. حبك. جال لكنك. أحب إلي من نفسي. أحب إلي جمك يجالتمو نفس لبوتي جر اللي كسجالت. وأهلي. ورك جر اللي. ومن ماء البارد. بشان كبنا رالي بشان كبنا في تنيمي. يسأل رالي. رواه الترمذي. أمو ضعيف هذا اسمه. وقال حديث حسن. أكم قوتره. yoo jala fidanillee dhiirti jaluma jirti beekaa hadiisa hoqqoddee baastu. Ta jala hoqqoddee baastu jaluma jirti. Naam. Naam rasuula irraan sabanneeyyu jechuudha. Naam. رواه الترمذي وقال حديث حسن. نعم ضعيف حديثني. وعن أنس رضي الله عنه. أي. قال نجد. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. ألذوا بهذا الجلال والإكرام. الله يا ذا الجلال والإكرام. أدا دروا أجائبان برسيسني. ألذوا قبطنا بهذا الجلال والإكرام. والإكرام دبيتنا قبطنا جتون هدو ميسا جدا. تمين. تمين. تم داود زن. داود ضعيف. ألذوا قبطنا جد رسول بهذا الجلال يا صاحب قدنا والإكرام يا صاحب قدسو أفاني أكسنبون يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام إسيتنا قبطنا جد ألذوا بهذا الجلال والإكرام دبين تنجب هذا دون نشيدة يرد قوسا قرآن كتابة كانوا بين نشيدة نجتشيسن الله يا ذا الجلال والإكرام نشيدة كثيرة كبدني درسانا كثيرة. رواه الترمذي. ترمذي تو ديسه. ورواه النسائي. يا ذا الجلال والإكرام جنان بدعاء كرتاتا يا الله وجدت دعاء كرتاتا يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام جنان دعاء بك. نعم. ورواه النسائي. نسائي تو ديسه. من روايتي. عندن ديسه. نعم. ورواه النسائي من رواية. رواية ربيعة بن عامر الصحابي. صحابي راكتي رواية. قال الحاكم. حاكم نجد. حديث صحيح. حديث صحيح جد. الإسناد. سند صحيح. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. نعم. ألذ. قبضنا كجن سن. بكسرة اللام. اللام من كسرة قرانه. وتشديد الزاي. زاي جبسني ألذ ضاي ضا. ضاي. ألذ زو جبس شدة قونه. الموجمة معناه. الموجمة يجون تقبضي قبض معناه نساء. ألزم هذه الدعوة. كذا تنقبض يا ذا الجلال والإكرام كذا بيك يا ذا الجلال. وأكثروا منها. هدوم ساجدسي أتتناوك من قلت يوكو باجت يا ذا الجلال والإكرام هذا من كي جت جرامي أقسم جاءت مديمة. Kolfaatuma maalayaan hin jedhamee haguma argatu yaa zal jalaali wal ikraam, yaa zal jalaali wal ikraam, yaa zal jalaali wal ikraam. Isii du'aa'ii tana qabadhaa jee du'aa'ii beek naam. وعن أبي أمامة Aya رضي الله عنه ayye قال qaala ni jedhe دعا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Da'aani kadhate jechuudha rasuulli. بدعاء كثير. Du'aa'ii hedduu kadhatee jedhe rasuulli. لم نحفظ منه شيئا. Du'aa'ii nuti haffazuu hin dandeenye tanu haffazne hedduu qara'ee rasuulli naam. قلنا يا رسول الله. قلنا ni jenne yaa rasuulallaahi, yaa ergamaa rabbii jenne. دعوت بدعاء كثير. Du'aa'ii hedduu kadhattee, ati hedduu kadhatte du'aa'ii jenneen. لم نحفظ منه شيئا. Du'aa'ii isa irraa kan waa takka illee haffazne kadhattee. فقال. Faqaala ni jedhe. ألا أدلكم isin qajeelchuu على ما يجمع ذاك؟ Waan an hedduu kadhadhee qabatuu dandeettan san ka waan san hunda wali isinii qaabutti isin qajeelchuu jedhee. كله. Cufa isii ta waan qabatuu dhabdan tan. تقول. Taquulu ni jetta. اللهم إني اللهم إني أسألك من سكدا- خير من خير si kadhadha waan kheyrii irraa. ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه ما وسلم. سألك نبيك محمد waan nabiyyiin si kadhate si kadhannaa jedhi. وأعوذ بك من شر ما استعاذ نبيك محمد waan أعوذ بك من شر sirraa tiffamna hamtuu irraa jedhi. ما استعاذك waan inni sirraa tiffameen منه نبيك محمد صلى الله عليه waan وسلم. Hamtuu rasuulli Muhammad sirraa tiffameen sirraa tiffamna jedhi. وأنت المستعان. وأنت ati mustacaanu siin ka gargaarsifatuun godhamu jedhi. وعليك البلاغ. Simaan itti geessuun godhama jedhi. وعليك sirri jedhe itti geessuun illee. ولا حول ولا قوة قوة إلا بالله. ولا حول mallinaaf hin jiru ولا قوة dandeettinaaf hin jiru jedheen. رواه الترمذي. Da'iifa ajaa'iba. وقال حديث حسن. Da'iifa hadiisni kanuma oofaa oolla jedha eh rasuula irra hedduu yoo laalte ilma namaa kan teessoo kana argitanii teessoo akkanatti teennee qaraanu kana rasuula odeesse hin jennu beeka rasuula yoo ati akka jette ammoo rasuulatu akkana godhee jechuu hin jirtu rasuula irraa an saban amma kanaafuu irra hedduu yoo laaltanii namni yoo isin warra dur qara'ee dhiise warra amma dawrii jiru kanatu bee hadiisa dhiyoo jira isatu beeka sheekonni warri hadiisa da'iifaaf sahii achi beektu bee akka isaanii waan garii hadiisuma godhe kunoo gizee dur hin qaraane maal fa gorse addu'aa mukkul ibaada gaafa soomanis awwaluhu rahma wa awsatuhu magfira wa aakhiruhu itqin min annaar tana qabannee uduma waa'ee illee hin beekne gorsaa turre ati bakka tana keessa bakkatti hukmiin illee asuma keessaa baa malee naam. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أيه قال قال نجد كان من دعاء رسول الله اللهم صل على محمد وسلم نعم. اللهم إني أسألك يا ربي سكدت موجبات رحمتك موجبات سبتشيفت رحمتك يتي وعزائم مغفرتك وعزائم مغفرتك قد أرارما كان كيتي اللي سكدت والسلامة من كل إثم والسلامة نجا من كل إثم دلي إرّا والغنيمة من كل بر والغنيمة بوجو تلتون درا والفوز بالجنة والنجاة من النار والفوز بالجنة جنة ملكاو سكران والنجاة من النار ضعيفة كن اللي رواه الحاكم حاكم تدس أبو عبد الله اللي وقال حديث صحيح ضعيف على شرط مسلم ضعيف إن الله كساجد ولي وبالله التوفيق. ماجد قرآن. واجد.